Faayoo har'a wajjin jiraati. Subscribe nama meeqa godhuu qaba? Dirqama like nama meeqa godhuu qaba? Inshallah mumkin 50,000 faa inshallah. 50,000. Awwa waan guddaadha an 10,000tti eeggadhe. Egaa warri viidiyoo kana seentanii faayoo har'a subscribe like 50,000 godhaatte an garuu hanguma isinitti tolee warrummaan seene onaa gootanis bareedaadha. Akkasii har'a faayoo walitti dhufnee jirra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya jirra jirtu isiniin jechaa jiruuf jireenya keessan maal fakkaata? Akkam jirtan jajjabaattanii nagaa qabdanii daawwattoonni durii na beeku baattanillee ani faayoo koosh jaamaa jechuudha. Akkas egaa uummata keenya ni beektanii faayoo kush biratti argama. Har'aan tana akka tasaatti walitti dhufne. Alfikira zamaanillee wal beekna turre garuu. Miidha jechuun qaamaanis wal beekna turre garuu wal biratti fiigee dalaguu akkas hin dandeenye garuu. Carraan arganne. Namni bakka bakka jiraata waan ta'eef har'a gareen salaamee dirqama fiigee hojii seenuu qabnaan jeeni isiillee beektanii faaya kush yaamti nama yeroo dheeraa sooshaal miidiyaa har'a jechuun waan ifa ta'een deddeemu jiru. Akkasi gaa faayoo. Daawwattoota keenya meera subscribe like godhaa jimmee. Akkasi daawwattoota keenya durri kana jajjabeessaadha. Subscribe godhaa fi subscribe like share godhuu hin dagatinaadha. Sanbichaa miti nama hawwii guddaa qabudha jechuudha. Asaraaha jechuudha. Yeroo mumkin namoota lama dura akkas wal barree naaf inni garuu gizee sanitti hojii qaba yaani hojii qabaasi hojii san biraan muuziqaa dalagaa ismoo jajjabee isaanii yaada gaarii qabaa inshaallah waan gaarii hedduudhaan isinii dhufa jeetiin abdii qaba saniifuu subscribe godhuu hin dagatinaa cinaa dhaabbadhaan isiniin ja'a. Galatoomi. Akkasuma uummata keenya warreen chaanala isii hin beenyesi arana bireerti daawwattoonni kiyya faayoo kush ja'a seenaadha. Subscribe like share godhuu hin dagatinaadha. Keenyaas kasiitti jechuu kiyya. Kanuma uummata Oromoo martuu maaliif biyya ambaa keessa irra rakkina hedduu takkaa deemu jira biyya kana keessa baranaa waan deemu gartee mi'a. Saraha waa hedduu deema. Waa hedduu deemu jira. Nuti yoo kana yeroo takka daleennee nama jechuu itti agarsiisu ta'e namni keenya maal kan nuun jiru dalagaan qabdanii ifumaan wal nyaatanii nuun jaa. Garuu ifi wal nyaachuu miti biyya kana keessatti yeroo hedduu rakkina abbaa irreetiin rakkina falfala waan takka takkaatiin siirii jaamsaniin wal qabatee yeroo hedduu takka deemuu ture. Har'a garuu alhamdulillah laftinis nagee Sila taate. dubbiin sila akkami dhugaa ani bar ni beektaa ilaalu yeroo hedduu. Gaafa baarii fi balloo irratti gaggeessan tuula ajaa'ibaa. Balloo teenisa moo? Balloo keenya balloo Balloo gurraacha. gurbaa gurraacha. Kaba saayiba baarsan sirratti. Uummata keenya waan akkana akkana kana jira namu rakkina chaanala inni qabaatuuf rakkina isaa kan nama isaa waan gartee irratti taa'ame waan irratti waan ajaa'iba ajaa'iba jechuudha. Amma ni jira mi rakkinni yoo sirra dhufeesi rakkina keessi ibsa yoo irra dhufees kiyyaan ibsa jechuu kiyya. Namni chaanala hedduu takka wanni itti fayyadamuu jiru waan akkana kana kana malee namuu gartee hojii biraatis dhabeetii miti. Osuma taan harkaa qabuuti zamana kana zamana teknooloojiin babal'atte waan taateef namni kan ittiin si dhaga'u ittiin si beeku qilleensarra waan taateef kanarra wal agaran jeetii yaada. Akkasii jechuudha daawwattootaa fi kabajamtoota keenya walumaa galattuu namni YouTube irratti waa hedduu ibsata yaada isaa. Akkasii jechuudha daawwattoota keenya namni yaada garaagaraa ibsachuufis YouTubeni namallee ni fayyada. Saraah namallee ni fayyada yaada gaariidhaan waan gaariidhaan qabattee dhufnaan waan hedduu nama fayyadudha. Saniifuu walumaa galattuu warroonni yaani warroonni YouTube laaltanis jechuudha. Faayidaa hedduuf dalagaa namni tokkoffaa beekamtii argachuuf lammaffaa immoo jiruu fi yaani waa hedduu jira. YouTube irra wanti dalagamuuf jechuudha wantoota keenya. Waan Walumaa hedduudha. Amma galattuu jireenya kee achi gubbaa godhuu dandeessa. Takkaffaa beekamtiitti argachuu akkuma isin jettee dhugaadha. Lammaffaa ittiin sadaffaa akkasii uummata keetis ittiin gargaaru waan si bira dabre gaa ittiin uummata keetis gargaaru miidhamaa ittiin beeksisuudha. Akkasuma nama biyya biyyarraa kan jiru kan biyya ambaa keessatti miidhaa fi gaagamni adda addaa bifa addaatiin irra gahame ittis gargaaru namaafis ittiin iyyuu waan takka takka amma fakkeenyaaf namoonni keenya hedduu taarii waan deemuuf jechuun miilaan biyya kanarraa biyya kana biyya kanarraa biyyoota hedduu waan qaxxaamuruuf namachi keessa miidhame akka yaalii taasifamu kana namni keenya olaanaa biyya Ameerikaa biyya Awurooppaa kana keessa akkasuma Eeshiyaa kana keessas biyyooti Afrikaa kibbaa kana keessa biyya hedduu warri TikTok keessattuu gara YouTubaatiin fayyadamu ittiin nama beeksisa waan ta'eef namni keenya hedduu takka kan dhokotes kan as bee garuma YouTubaatii fi eeguma teknooloojiin babal'attee FB maal wanni TikTok wannummaan jechuun ittiin namni ittiin Viidiyoo ittiin waraabee ittiin gad lakkisuu eega dhufee namni keenya kan dhokotes mul'ate kan ittiin miidhaarra jirus namni hatattamatti ija arguu kan danda'u akkasuma yuutuubni hedduu nama fayyada malee wannummaan onlaayina ta'eu hedduu takka nama fayyada malee hedduu takka nama miidhaa namarra hin fidu waan taateef kanumaafuu warreen yaada adda addaa qabdanii koomeetii irratti nu barreessuun dirqama keessanii arra faayoo akka tasaatti nagaree dirqama qabee viidiyoo naqe malee isilleen keessaa hin qabdu hawwii waan taateef allee keessatti nagara. Haajaa Laa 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 jechuun jaattota kiyya warroonni na beekanillee warroonni na laalu jirtanillee beektan gaa yuutuuba kana eegaan dhisee mumkin amatti akka ga'ee jira. Amatti akka guutuu akka nama hin dalanye jechuudha. Ay daawwattoonni keessa yaadu amatti akka. Shuuf daawwattoonni kiyya ani alfikira daawwattoota maashaallah daawwattoota ajaa'ibaa qaba. Kan isaan warroonni dhufanii maa baddee maal taatee maaltu sirraa irratee yaani waa hedduu warri na gaafatan ni jiranii jechuudha. Fa akkasuma na jibbisiise yuutuba maaliif yeroo hedduu gizee nuti yuutuba dalaynu jiruu teenyaan wal qabachiistanii hin fudhatinaa jechuu barbaadeeti maaliif jiruun teenya ta biraa jiruu yuutubaa ta biraati. Toollaana ta biraati. Toollaanni ta biraati. Dhugaa keeti. Namoonni hedduun ammoo namoonni hedduun hattaa namnummaan na beeku namnummaan na beeku jechuudha. Waan hin jiruuti waan yaani jiruun tiyya guutuun akkuma yuutuba. Ollaana kana jirtu itti fakkaatti. Wanti yuutuba irra dalagu yaada dalaga malee ani yaada yookaan fikiraa namni walitti qabee fi durraa dalaga malee jiruun tiyya sanii miti waan ta'eef yeroo hedduu waan akkas akkasii sanillee kan aarse ni jira na jubbisiisee namni kan isaanillee gizee na gaafatu gaafee akkana akkana yaani wanti nan dalaguu ture yaada malee jiruu tiyyaa miti jechuu barbaadeeti. Saniifuu haala jiruutu irraa na bachiiselleedha yuutubarraahi hojii jira. Manaa Egaa akkas keessattuu namni biyya kana jiru biyya Arabaa kana Eeshiyaa jiru warri kaaree afaan dhumaa raadhaa ni beekta mootummaan nafa waan ta'eef namni keenya harkaan dalagachaati yeroo gartee bireedi qullaa qabu asirratti ol ba'ee akkuma gartee akka nama takkaatti waan namarra dhufe miidhaa fi jechuu gammachuu fi gaddaa asirratti kan nama keenyaa walumaa galatti ifa baasa jechuu kiyya uummata keenya. Kanumaafuu haa ta'u namni keenya warreen gartee jalaan seentanii nama arrabsitan namni yuutuba namaa akka malee godhuu feetaniif kanumarratti jechuu warreen yaada namaa ukkaamsuu feetanis waan takka takka dhaaba beekaa maaliif namni kun waan beeku dubbata waan itti dhaga'ame dubbata wallaalaa keenya yoo feetanii keessaan koottaa gorsaadha. Nama keenya kan miidhames akkasuma osoo viidiyoo qofa hin taane gargaaruun dirqama keenya. Nama keenya kana waan takkaa jechuun bakka guddaa boru ummataaf kan qabu kan gartee xiqqishoo afreejiin jalaa gabbu'es akka gartee jala dhaabbannee nurra dhaabbatee dabru godhuun dirqama keenya. Walumaa galatti yaani wal gargaaruu ilma namaa kana gartee dagaleef utubaaf dagalee walii ta'uun dirqama lammummaa dirqama saba keenyaati. Akkasuma nama keenya qofa osoo hin ta'in kanuma miidhame addunyuma irrattuu bineensa alaatu yoo ta'e gargaarii yoo beelee beela baasi yoo miidhame ittiin yoo gargaaruu dandeesse akka bifa fakkaatti akka isa dhaga'ametti nagee godhi malee ati yoo bineensa alaatti hamtuu yaadde yoo ala deemtu bineensi alaatu sun dhiisu beeki. Yoo ati gartee gaarumina namaaf yaadde namnis akkasumas si yaada. Yoo ati hamtuu nama yaadde maas namnis akkasumatti hamtuu si yaada beekadhu. Kana waa lama jechuudha. Jireenyi kun akkuma gartee dhugaa fi sobni wal bireerutti ati yoo nama gargaaraa taate taate gaafa ati rakkattees hamaa sitti dhufu kanuma si gargaaru si dhufa. Yoo ati gartee nama hamaa taate gaafa ati rakkattees hamumaa si dhufa. Kanuma ni kiibe. صح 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 Mee sirna gargaari mee sirna. ايوه صح يعني namni khayrii yaaduun gaarii yaaduun wal bira dhaabbachuun fi ammas yani yaada gaariidhaan wal yaadachuunu waan bareedaadha san bichaa osoo hin taane silaa warri yuutubaroota hundinuu jechuudha laalaa isaanii bichaa osoo hin taane afkaara isaaniillee gisee takka takka nu dalaganii marraa takka das nu ja'a laalaa isaanii bichaa osoo hin taane afkaara isaaniillee yaada isaaniillee maaliif namnillee akka warraa baratuuf jechuudha. Fa daawwattoota keenya Wallaahi uummanni keenya hedduu takkaan waan na fayyada irraa yeroo bara 2020 ta'e namni keenya xaxawwaree gartee guddatee achi siqee gara faranjoota gara gartee uummata nama tolchuu irratti achi Achi kan deebi'e irraa jira. Maaliif warreen aappii nama barsiisanii warreen gartee waan adda addaa asuma yuutuuma kana afaan Oromootiin fudhattu inumaa maasha Allah baga ittiin jechuu uummanni keenya sadarkaa kana itti ga'e ittiin gammade takka. Akii. Maaliif kun yaada adda addaati malee waan takka irra dhaabbannee kan dubbachuu jirru miti. Bu'aaf ba'ee ilma namaa kana jiruuf jireenya ilma namaa irraa kan dubbanne malee wanni hafeessa dura wanni dubbatames jechuu kanuma jiru haafeera guddaa ta'a. Uummata keenya viidiyoo kana warra agartanii like, share, subscribe godhuu hin dagatinaadha. Hin dagatinaadha. Faaya warra wajjin jiraati. Subscribe nama meeqa godhuu qaba? Dirqama like nama meeqa godhuu qaba? Inshallah mumkin 50,000 faa inshallah. 50,000. Awwa waan guddaadha an 10,000tti eeggadhe. Egaa warri viidiyoo kana seentanii faayoo har'a subscribe like 50,000 godhaatte an garuu hanguma isinitti tolee warrummaan seene onaa gootanis bareedaadha. Akkasii har'a faayoo walitti dhufnee jirra. Mee yoo hojii turranis chaala irratti argamuun oolu walumaan kan daawwatan ta'a. Uummata keenya.